Kannii jaa laaqanas kannii jaa waan takka mana keessa hin jiru iidalaaf jechiin arra duraan boksiin sana dhame na boksiin sana irra. Aduun bariite halkanaa'us nama akkanatti hin wallahi kun waan Maal deemtaa? Sheexaan. Deem jinni hin deem deem. Taakaa lama guutuu moo? Re'een qaalotee jirti lama qalattan? Eeyyuu abbaa lama qalee fide. Yaa Rabbii jaasa kunis na gubamee koomaan irraa ta'e yaa Rabbii. Mee hayti amma iraatas kannii jaa laaqanas kannii jaa waan takka mana keessa hin jiru iidalaaf jechiin tuni mee koomaan irraa ta'e yaa Rabbii kiyyaa. Namni re'ee qalateeti iidaan du'aa'ee godhatee inni nama rafa haaluma rafa haala gisee hunda mee koomaan irraa ta'e yaa Rabbii kiyya. Yoo na jira gamma kabaraan lafa nama cabsamee akkamiin jaammee itti dubbachuu hin danda'u mee koomaan godhe yaa Rabbii kiyya. Itti seeneetu waan arraan tana waan namni bisan bitii bas waan ana cinqaa oole inni numaa haye. Inni numaa rafa numaa rafa numaa rafa qorooron gala. Hayi saaree ajaa'iba. Miraasi wallahi mee akkuma waan irraa ta'a. Hayi yaa Rabbi. Deemeen dalagu dalagaa deemeen hin dalagu asuma keessaa naa ciisaa oola. Wallahi na gube. Haa ammaa yaadadhe hoolaa walama amma takka gisee nana si ol deemu bitanii duraa duratti hidhanii jiran. Yoo arraan tana jaarsa kiyya kun kee arraan tana hoolaa san fidi hin finne. Arra naaf ta'isaa tiyyaaf ta'isaa dhumattee jirti bakka. Dhumattee jirti bakka kee haa fidu baatu hoolaa kanarra. Saree ajaa'iba moo bar. Ajaa'iba moo bar. Mana tolchee kooti ol seenaa irraan tana isa ibsee jaarsee kooti. Hundumaatu osoon ijoollee na dulloomsu kadhaasa. Achi seenaa fi ammaan achi seenaa fi mee mana kanaa sirriitti hin tolchu bakka. Amma achi seenee fi narraan tana akka waan isa godhu ta'u. Manni deemaa karaa si inni walaa kana bitee bitu inni deemaa jira. Geeneen tiya siraa duwwaltee jaarsa tiyya walaa lama naa bitee naa qabe jettee si kanatti huccuu naa bitee jetti. Inni huccuu naa bituu dhiisiti waan mana keessa nyaannu nuuf hin fidu jaarsi dullachi kun yaa Rabbi akka homaa irraa taa'ame. Feetiin ci seenee irraan tana. Fidii maallaqas kanneen amma deemtee bitu baatu anaa bitee akkasitti qabsiisaa jira. Bas. Jaarsa dullacha kana na ilaalse. Arra duraan boksiin isaa na dhame naatu boksiin isaa dhaarra. Hayi. Yaa jaarsa dullacha nama illee rafu jira. Bikkoo maa irraa ta'e jaarsa kanarraa. Aduun bariite halkanaa'us nama rafa inni. Hiriyaan siyaasii gabbaatee akkanatti mi'a huccuu bitaaf jaarsi isaanii akkana re'ee hoolaa qalaaf jaarsi isaanii kun immoo asumaan arafaadha waan inni naasa'u takka hin dhaga'u akkana ifkattee gara akkanatti hin dhaa wallahi kun waan xiraataa mi'a jaarsa kana dullacha kana namaan waan hin dhaasa waan hin dhawinni as jiru yoo hin deena kabala. Maali waan hin dullacha kanaan? Hayi. Yaa namtichi ati abaarsa kiyya maal mii ganama maal ta'e naan jette immoo. Ati kanarra foon gisee hunda. Yaa ilaa mii xiqqoo rafaa. Hiriyaan jaasi akkanatti foon nyaatti asiin namaatu as taa'eetiin shumoo nyaadha asiin. Foon maali? Foon maaliif fedhe? Wanni wanti akkanatti hoolaa fidee fuulaa dura dhaabisee fi jaartii isaa huccuu bitee fi loon re'ee qalee fi akkasiin nyaatan. Anasumaa'in shumoo fi shuuroo si nyaadha aboo. Yaa shirafaatii diimi firaa na gaala ganama beesii bitaati. Ati gaalaa miti lukkuu wanni miila lukkuu takkaa fiddee beektaa mana kana boo. Way anaa budi ashirafaan dhengata miila gaalaan finne. Ati ol seente numa rafuu baate numa deemuu ol seente numa rafuu. Ashirafaatii yemmii dhiisinaa siin jee. Diimi amma hiriiba kee ilaal sagalanaa jiru kudhanitti na harkaa deebisteetiti. Anaa sutuu si gaala si fida miti sirraa rafuu jira. Yaa Rabbii har'a gaala naa fidde boru re'ee naa fidde boru immoo gaala lama naa fidde ati numa fidde akkuma fidde jirtaa bara. Amma irraa deemin jiihaa. Hin deema isaan deema kan naa fidde boo ayi. Deemta moo hin deemtu? Hin deemu sirraa. Deemnirraa. Hayyaa. Akkamirraa fiilmii akkamirraa taa. Ani kanarraa akkamirraa taa qoy. Irraa rafuu hin danda'u. Abu namtichi kana gabbiitirraa irraan tan. Akkamiin akka lukkuutti bakka 17 ta'e dafee caabsu ta'a. Yoo na dhiiste hoo? Yoo na dhiiste hoo namtittiin kun? Manuma kanaa hoo? Manuma kanaa hoo irraa deemaa hoo? Akkaan itti dalagaa irraa dhufetti huccuu tiyyaa kabasa keessan ka'e asiin kaa'e maa mataa na nyaate. Silaa ormumaa masirra fi hirriiba kiyya quufee dhufee hoo. Mataa na nyaate namtichi tun akkamii. Ammaan firraa baasaa hoo takka ammaa irraa deemaa hoo namtichi. Fuulaa jetti amma rugaalan bituufi mataa na nyaatti. Dullacha kana ammallee adda siin kaane. Hee? Ammallee adda siin kaane. Hin deemtu moo hin deemtu? Deemna abidii. An qalanii kan taane ganama na kaatee hojii hojii biraan hojii hoolaa jettee hoolaa magaalaa guutuu kana deemee bituu fi ani. Anumaa hoolaa sun bituu deemee bituu lukkuma nyaatan lukkuma san bita malee an hoolaa san deemee bitu. Fayyaan qabdu namtichi ni maraate. Moo guyyaa iidee iidaatti nu dhufanii? Taa akkanaa hoolaa ollaa ulaa duratti agartee ana mataa na nyaate. Anaan immoo hoolaa ollaa ta'e. Namni akka mana fi bule. Namtichi kun. Ani isaan taane garuu arraa huccuun mukaa bakka itti maali? Waa jaarsi kun na cinqee mii na jala ce'ee na hiraarse humna isaa hin qabu akka numaa ta'u na jala ce'ee na hiraarsu. Haa isaa mee ajaa'iba na hiraarse na gube. Foon hin jiru mana kana nyaanni hin jiru mana kana foon dhiisiiti. Wanni xiqqisoo lukkuu xiqqisoo san dagalatanii miskiinillee nyaatu fidu nuti mana keenya kana akkuma irraa tasa jaarsa kun na gubee asaa dhufu. Anaan tana wooma lama isarraa deemu rooma san fiduu bas. Intal maal onni ati maal nyaachisee maal nyaachisee maal nyaachisee hay na raasi hay na raasi hay. Ati bar jaarsa dullata kana na gubdee banna hiraastee bar mee akka waan siraataa isaa Intal akkamiin siraataa. Dhaggeeffadhu. Hayi. Hirriba natti Saamee. Anaan tana anumaaf sii omoo. Akkam gochuun dasarsoo. Eeyyoo asii siraachi si fadha irraa dhawjoo. Hayi. Dhaggeeffadhu. Saamee. Hoolaaf zubdaa ta'etu hin jiru hoolaan. Laa holaan ni jira. Har'a anumaatu sukkara godhee. Ayi kun hoolaa sayyoo finne siraa hin deemaa sisi. Hoolaa sayyoo finne siin deemaa. Hoolaa san fidi dafi. Deema hoolaa san fidi. Horiyaatti hoolaa godhattee akkanatti hoolaa godhattee. Anaan bira kana keessaa hoolaa nyaatu waan tokko nyaatu. Hoolaa warra maama dulaa jalatti argattee dhufte. Ani hin qabu ayyaa. Laa hoolaa xiqqaan. Numaan hin binne hoolaa. Ati mana keessa garaa si fidan aan jenne. Ital manaa matti sambarri dukku qosaa jedhamte Ati tokko bara kan maraa biyya jiru. manaamatti haasoo zaayirratti haasoo addumaanii wallaalee ammaan tana ba'a. Sun gaa manaa matti hin jira ayyaa. Osoo rafu jiru sun Seenaa fi jiru. jalaa si bitaan sin jaan. Hoolaa naa fidi fa'i. Ani ayyoo hoolaa naa fidi siraa hin deema fa'i. Siif ta'a lukkuun si bita. Lukkuu xiqqisoo dhala. Laa lukkuu miila gaggabuutu si bita ammoo hoolaa si Ati laa gobbaatee lukkuun si fidattee maali maqaa isii baan telefona deemtu sana fidee bitaa deemu. Deemu. Ani hoolaa hin bitu. Hoolaa yoo binne anis mara hin deemu. Amma kee deemu. Amma kee deema. Ee amma kee deemu. Amma kee deemu naan jette. Ee deema amma. Deema mana kana kee irraa deema. Kee hoolaa sana fidee kottu. Ani hoolaa waan fiti sin jee. Ati hin deemtuu Ee hin deemu. Hoolaa fedhan. Hin jiru hoolaan. Yaa ati nacha kana na kee hoolaa naa fidi. Itala na dullacha. Eeywa. Ee ani maara Yoo dullacha ta'e. hoolaa naa fidi irraa kana dullacha. Ee ani hoolaa fitu na dullacha na goote. Eeywa. Adeema ayyaa. Adeema. Yaa ati nacha kana na kana. Deem deem deem. Namichi maal irraa feete zaayi? Namichi maraattu. Oromoo kuufte namtichi. Uff. Oy uummanni ollaa waan jiru rabbi sodaadha. Hin banuun jee hin banu deem hoolaa san hinumaan hin banne gaanis. Bakkumatti deemte buli deemi. Yaa abbaa baroo kiyyaa bareedaa kiyya. Alla deemu dullachaan ta'e amma bareedaadha. Narraa balaan waan tara bakka. Hin banuun jeen tal deem deem hoolu ganda hoolaa qabu san dhaqi deemi. Narraa balaan bareedaa kiyya taa'e immoo. Ittani deemtu moo deemtu amma? Ee achumaan deemu kuma eel jettee calqii deemu. Hoolaa. Hoolaa san fiddu malee dhufu. Hoolaa san atummaa miti koo deemu hoolaa anaan kutu san ganda hoolaa dhaqadhu deemiti hin banu sirraa hoolaa. Yaa abbaa baroo kiyya qarsa kan qabu taa'e immoo. Qarta ka. Maaltu gisee duraan as yaayatani? Maaltu gisee duraan as gatani? Yoo nama. Gaafaan hoolaa bitee mana kanatti deemtaa deem. Deem har'a hoolaan hin jiru deem gaafa hoolaa bitee mana deemtaa. Ho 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 ho. Numaa yoo hoolaa bitee hin deema. Haa deemu. Yoo dullacha kana. Ammee sheetuma kee tokkicha fi safaasu jira lafa wayii biraa kana. Kan maal fedha moo? Sheetuma kee tokkicha naaf kana. Sirraa hin deema. Asamaan na seete numaatu hayi. Eewa sheetuma kee tokkicha naaf kana sirraa hin deema. Akka keessatti achi suuqatee hin tolus. Yoo re'ee mana kana oolaa mana kana bitu waatte amma mana kanatti hin deemu. Hin deebiin deemu. Yalla sheetuma kee tokkicha naaf kana. Hin jiru deemu. Hin jiru deemu. Sheetuma kee tokkicha naaf kana hin deemu. Ee intala hin jiru deemu. Sirraa deemu. Deemu. Ganda hoolaa qabu san dhaqi. Gaafa hoolaan bitame mana kanatti deemtaa. Sheexaan. Deem jinniin jinaa deemu deemu. Isaa kanaas fidhe egaa amma. Yeroo isa kutu gaafa laaqanaaf godhe meeshaas dhiqe firaa fixe waa hunda mee silkiin tiyya bakka. Amma dalagaa mana keessaatillee firaa fixe. Addaan tunis gizeen dura abbusan waadas nan jenne amma garuu ni bareeddi maashaallah. Iida iida fakkeessi amma malee. Dhiiraa isa akka ture mee jaarsa kiyya tokko irratti hin dawwalee. Mee irra dawwaleetiin zaan laaqanaa geesse koo jaan ka'a. Ayi dhufuun dhabu mee isaa dhiiroo. Isaan saamee. Eenyu? Salaamaaleykum. Si habibti akkam? Jirta. Fayyaadha. Maal? Qabiyaan waan dhiifatamoo. Laa waan qabu. Waan qabaattuu hin jirtu. Jirti maaraa kan Akkam habibti? Nagee akkam nagee fayyaadhaati. Jirta. Nagee hona. Haaya. Maal jirta? Wanti jiruun agarreessa nagee hin qabu. Haa. Maal taate? Iddi maal fakkaatti? Iddoo Allah yoomaan jettu bareedduudha. Haasee. Waa iidaatiin agarreessa ta'uun. Maali har'a iddi baranaa garuu akka duraanii shaashaa hin qabdu dadhabbii takka qabdi numa rafna mana keessa. Xiqqisha duraa hirribaa ka'eetumaan mana keessa daddalagee. Manni keetillee iida iida fakkaate. Ee firraayii bar. Akkaan jedhe. Dhiyoo tana hunda iidumaaf hin dalaga jira. Wayin gattaa'e torban kana guutuu dalagumatti hin jira muddiin na cirte. Tahi akkaan jedhe. Jaarsa kan keessaa hoolaa abbaa meeqa sii fide? Hoolaa tokkuma naa fide. Tokkuma fide? Ee. Abbuma tokko. Ee. Isin otoo. Tokkuma qalanii mi? Laazimni tokkuma qalanii. Tokkuma qalanii Tokkuma isa? qalle. Hamma inshaalla. Bal kalee abbaa laman qalan naan Iida arafaa ka dhufnu ka dhufu wanta qallanaan jedhe. Bar kalee kaasee. Hoolaa lamaa fi sangaa tokko qallanaan jedhe. Bar kalee kaati re'ee hoolaa lama qallee jennaan hin bari. Ee lama qaluu kaanee barsi afaan ittiin qaba. Lama qaluu kaanee dhabne. Firraa tokko re'ee goone tokko hoolaa goone. Eeyyuu tayyib akkaan jedhe jaarsa akkasii qalee si fide. Ee. Firiizera si guurratte. Guure firiizara keessa kaanii sireeti. Ka du'aayiiti sireeti. Waa yaa rabbi asumaa jaarsa kiyya kun akkanumatti waan takka naan bitu waan takka naan godhu asumaa yaa rabbi. Egaa Maal jirtu so? waan jettan jiru waan akkaan jedhe ab qarshii meeqa isaa? Hoolaan ta'u. Ani isumaaf bite hin beeku wallaahi. Ani waan gurguddaa kana isumaaf bita malee hin beeku. Way jaarsa kee nama gaariidha. Ee gaarii jaarsa kiyya alhamdulillah rabbiin Jaarsi kee nama nama gaarii. gaarii naa kennee bara. An jaarsa kee san eeganuma rafe. Eeganuma rafe dullachi. Eeganuma rafe. Foon naa fide seete. Wanti Haa. lukkuu xiqqoo sanuu naaf fide. Ati asii akkana foon nyaata. Humaan qabu kaayyoo jaarsa keetiin wajji walii galtee walii galtanii lukkuma sanuu si fide maal qabaree? Lukkuun fidu. Ee. Lukkuu silaa fide lukkuu miilii isiitu silaa fide bareeda miiluma isii sanuu keessa kaayatii fi waan takka illee godhee fitte kan naa bare. Lukkuu sanuu fiduu sin jedhe. Yoo inni sitti hin fidin maaltu siin geeree ati? Hawwaa jira mana kee kana immoo. Bishaan sii fiduu irraanfadhee yaa obboleettii tiyya mee qooya biitti siif hin fida bishaan asiirratti illee ta'u. Yaa Rabbi ana sii fooniin nyaadha. Fooniin nyaadha jeetiin jaarsa kiyya cinqa. Isiin asii tallaaga keessa guuttattee firiizera keessa foon guuttattee akka teessi. Ana achi immoo wayii foon naa bitaa dullachi qoraaroon balaa. Achumaan dhaqaa fikkoo. Haya haasa'e taphadhu. Dhufee maali? Kophaan ta'in arra dadhabeetiin bar anumaaf hin dawwala jee silkii as fudhate ulaa dhadhooyte numaa khayriin deemtaa wayi. Dhugi asiirra. Hayyee. Bishaan illee amma. Kan je'e. Haa odeessi mee. Abbara kan je'e asumaan laala jeetiin sin jee malee haa jaarsa kiyya. Riyya abbaa lama qaleemti. Abbaa lama. Mee wallaahi lama. Abbaa lama. Taayikaa. Lama guutuu moo? Eeywa. Re'een qaalootee jirti lama qalattan? Eeywa abbaa lama qalee fide ani bifis sin jee malee akkuma ta'ettuu si laala jeetiin kaa akka hoolaa sadiin qaladha naan jenne gartee himi. Sanumaafin abbaa barra waan takka qilee hin finne siin jee bar. Oduu qabda addeeti. Mee akkuma isin jettu hin laalame waanuma isin naaf himtu kaa mee waanuma isin naan jettu hin laalame. Maal jedhu jirta sa? Bar maal jettu hin jiru. Haa. Mee ayyaa ta'u duba akkami? Agartee mee re'ee lama qaleetiin laala. Firiizara keessa kaayee fixee dhufee siin jaa. Xumurtee Xumuree. waan hunda fixxee ati gisee hin deemtaa. Fixee eeyyuu. Wayii lama guutuu qalee fiinuma akkam jeetiin itti himamee. Maal jetta sana? Eh, homaan jenne bara bifti. Ee akkas lama guutuu naa. Ani re'ee lama dhiisiiti. Ati lama qalatteemi lukkuu takka rubuu takka bitan. Bitee fide miiqaa keessa kaayee hoo hanganumaan qabaa jeen akkannee kute. Hai ati lafa jibu jirta yalloon. Way duba kaayidaami namni lubbuma qalbumeef waa wayyeessaa xiqqishoo. Amma mee waan Ati yalloon ati laa ati takkanaati miti akkam kan hin jaarsa kiyyaa hojii akkasii wal lolee dhufee ati akkana natti haasooyte. Akkan jeeyyee ati islaamaan narraa barbaadda. Maal siraa barbaada xiqqishoo waan iidaa kaa geeleeteeti meenis. Hayyee Aba ani bara akkuma jettuun si laaluuf si gaafadhe malee waan takka naaf finne. An garuu sirraa aareetiin jira. Maaliif akkas na jetta garuu? Waan takka naaf finne boo. Akkaan jee xayyi huccuu si bitee. Huccuu dhiisu kaa iddoo hunda huccuma bitan naa himti. Laafa jaarsi si jaalatu bara hadiyyaa si godhee si fide jeeti bara. Nuti waa jaarsa akkasii hin qabnu abibti siif hin himaa. Jaarsa hadiyyaa si fida? Hai maa naan finne silaa hai hadiyyaa eega jalarraa kaseeraa gubbatti kophee zaa jettamu. Hamarti jekka jala xiqqisha sana kaa. Faajaa jeenaa fidaa barkaa. Maashaallah. Aywa. Eessumaan na dhuftee owwana keessa. Egaa akkiniin jee haa. Ani amma dhugaa. Jabeeffadhu mee siif hin himaa jaarsa kee kana. Jabeeffadhu nama nagayaati. Hayyee fadhu haa. Asaa bifittu jaarsaa ijoolleetiin dhufeeti. Wayi afaan dhibbaa haasooytammoo. Hayyee Maal taateeti? Dhaggeeffadhu. Amma hoolaan sun meeqa jaarsa? Hoolaan ani hin beeku. Gaafa leengadaniin gaafa dajee giseen dhaqee nama hedduu jira firraa hin gahe. Hayyee taayi taayi nin deemaati. Dhugi kaasiira si irraanfadhe. Nin deemaati. Taayi kaasii deema. Hoolaa sanii hin qatee gaafadhee dhufa. Haayizaa tanaan hin jiru sa'u. Laa ka'ii jira ni jira gaafadheeti abbaa wanti itti hima. Re'ee qal. Hayyee. Dullacha san manaa kaasa malee hin taane. Akkasiiti. Ati elloon lukkuullee hin qalanne waan sabatti jaarsa kiyyaa jillee lolachisuu keesse. Akkasiiti hayyee nageetti. Hayyee Nageetti nageetti ture. Asirrallee hin deemne. Nageetti nageetti. Arra jinni biraatti seenee deema. Haaree fidattee jinni sheexaanii teessumni qayyaramteen ta'a. Ish oowwana keessee mana kiyya keessa nagee ani taa'u jira. Waan hin qabu godhadhee. Yee magal. Rambanuu tara meeqaa irra danda'e ulaa sana. Yaa abbaa manuu taa immoo ol na dhaqe karaa arrumaan tana ol na dhaqe. Haa. Aywa. Dandii ati dheete hoolaa qalanne? La ichitti Haa. hoolaan ichitti hoolaan qaalii ta'e. Ahaa achi ni Aywa qaanne. ichi dhaqeetiin mana sana hin dhaqne bara. Haa. Ichi dhaqeetiin bakka itti bitan gaafadhee. Ee bakka hoolaatti bitan. Aywa hoolaan qaalii naan jaa. Maaliif Saniin jaa? Abbaa maaliif firaa xiqqaa jedhu. Akkasi duute? Aywa. Haa. Ol mana dhaqe bas raawwati ittiin deemu foon naa fidu feetu waan fiite naa fidi. Akkasi. Aywa. Qajeelte meemma? Qajeelte immoo. Seen duraanis jinnii kee qabee malee asuu jinnii tokko seenee. Nan xooytu. Seenii sin cimcoo. Nan xooytu. Seenee. Gombisaati. Kottu mee afaan kana. Gizee duraanis maan maraatee deemeemi? Haa. Itti dhaqeetin. Haa. Itti dhaqeetin. Taate. Foon qarshii maallaqni guddaa jaan. Haa yaa si jaa. Waan diree dura guddaa ture. Haa. Ambar akkuma tanaan nyaatee duraan barni beektaa. Haa. Akkuma tanaan nyaatee foon nyaachuu bareedan jiru. Foon lukkuma siin bitu lukkuma nyaattu haadhaa siin bitu. Asumaan bitee jechaa oolta waan bittu wanna kijibdaa bara nama sobdaa bara simaan na sobdaa bara. Siin sobuun siin jee. Nama sobaa. Hoolaa malee moo hoolaa ijumaan harkuu feeta ollaa keenya bitee fi akka mana keetti bittu akka hoolaa ala akka alaa bulta. Qaalii naan jaan malee asilaa marumaan fadha kaa. Numa feeta. Numa fedha. Meeqa siin jaan boo gatii hoo meeqa gaafatan? 6000. 6000. An meeqaan dalaga duuba? 1500. Haya duuba 6000 isaan sii bitaan. Maaliin beekaree? As ikkuma taa'aa turan nyaatee jechiis iidaa bifa. Eekaa. Ammas geelaan jee takka gisee irra dawwaltee waa hedduu bitee naan jennaan kaa. Isa jaarsa kee kun maanaan binne jee sin dhufe bayyaa jaarsa kee dhiifama naa godhime qaalii naan jaanii sin dhufe. Isaanuu nama kijibde malee ni beektaa? Hin godhanne reessa. Lukkuu sabanne kunoo lukkuu Akkuma jaa akka jaarsa keetii osoo hin taane akka geelee teetii bulte jechuudha. Haa badhaan dura akkasuma bas ni jiraa yoo haa. Ni jiree ni beeka wanni jiru duraan jiru dubbiin duraan jirtu Wulii nama beeka. waan namatti naa fidde gartee mi? Eh. Waan namatti naa fiddee godha. Tamam ta'e amma Oo, nama akkamii si harkate kararratti? Nama Waan akkamii akkana si harkate? namatti naa fiddee laa gartee mi? Eh. Waan namatti fidde. Haa. Sarwaan nyaataa si godha. Alhamdulillah. Alhamdulillah nama qajeelaa hojii agartee umma. Waan namatti naa fiddee godha. Sitti walii fiddee hin dubbadhu. Hin dubbadhu. Hin dubbatu immoo? Eh. Wala sheexaan reefu ammaatti seente san. Alhamdulillah. Eh. Iidaan booguma alam haa khemma bishaan dhaabite. Yalla khemma kute immoo. Khidin sirraa ta'u. Yalla daf. Uff. Bishaan sanni ismi aanan mana fiti garaa na uwwiste.